turtii keessan saaqattanii yeroo ammaatti kan nu hordofaa jirtan kabajamoo daawwattoota keenyaa akkam jirtu. Yeroo ammaa an Abdii Fiixee Dagalee miidiyaarraa akkasumas Waayilikoo Muhammad Adamoo Opride Camera Tigas Murada Full Entertainment irraa waliin ta'uun keessummoota addaa qabannee isinii dhiyaannee jirra. Kan jiru as magaalaa guddittii Ameerikaa Washington DC keessa. Egaan mee gara Opride Muhammad. Abdii akkuma jettee weellistoonni keenya beekamoon kun urjiiwwan sabaa karaa dheeraa deemanii galaana qaxxaamuranii yeroo duraatiif tokkoon osoo hin taane nama afur ta'anii biyya Ameerikaa kanatti nuuf argamanii jiru. Namni keenya baay'ee gammadee jira. Bal'ina isaanii maalan himaa? Tigisti mi'aatii? Egaan artistoonni keenya kabajamoon as Abush Zallaqaa, asirraan Nugusuu, asirraan immoo Jaamboo achi hojjetan Hacaaluu nu bira jiranii. Uummanni biyya alaa jiru kun qaaman biyya alaa jiraatu malee yaadaan Oromiyaa jira. Oromiyaa kana immoo sin nu fiddanii dhuftanitti jennee hawwii guddaadhaan sin eegaa jirra. Anaa dhufuu baga nagaan dhuftan sin jenna maqaa Full Entertainment, Opride akkasumas Dagalee miidiyaatiin. Egaan nuti biyya alaa keessa kan jirru Oromiyaa nu fiddanii dhuftanii jennee yaannee jirra. Mee isin immoo akka artistoota Oromoo tokkootti galaana ceetanii yeroo gama kana uummata keessan yeroo dheeraaf isinirraa citee ture kana qunnamuuf arguudhaaf dhuftan mee maal nu fiddanii dhuftan? Abush sirraan jalqaba. Duraan dursee baga waaqii akka walii arginu nu godhe nuti dhufaansa kennan guddoo gammadneerra asii galee kanaan dura carraas dhufuu fi waan guddoo yaadnee turre sun milkoofnee amma immoo yeroo isaa gaa'ee milkaa'ee as dhufuu kennanii gaafiin qabdu guddoo gammadneerra. Anis akkuma bushileetti carraa kana baay'ee artistoonni Oromoon arganne hanga ammaatitti amma argachuun keenya baay'ee gammachuu guddaadha. Kanaaf gammata keenya kanaas jiru kana sirriitti bashannansiisneerra. Jaamboo mee'ati immoo qophii kamii gootanii dhufuun waan tokko gammachuun waan tokko namni keenyas gammadee jira. Isin immoo karaa keessanii yoo dhuftan immoo maal goona jettan maal fiddanii dhuftani? Egaa nuti galatoomedha qophii kana amma waltajjii kanaaf miti kan goone piroosesa kana argamu jalqabne waggaa afurii qophii waggaa afurii qabna jechaadha. Kanaafuu waggaa keenya wanti nama shakkisuu hin jiru baga nagaan beekdan baay'ee gammannee jirra. Waltajjii irratti nagarra kan lafa rakkinan qabu. Isaan anillee wanta nani jedhu waan isaan jedhan irraan adda miti akkuma isin jettanii nuti kan dhufne Oromiyaarra Oromiyaa nutu gannee dhufne isiniif inneen dhufne waa'ee Oromiyaa garuu sin caala quba qabna jechuun nan danda'a. Inni guddaan hawaasni Oromoo akkas jiru quba qabna gartokkiin hawaasa Oromoodha. Nutis immoo carraa kana argannee isa kallattiidhaan argannee bashannansiisuudhaaf qophii keenya xumuruu qofa otoo hin ta'in hawwii waggaa dheeraatiin as dhufnee waan ta'eef baay'ee gammanneerra. Mee fedhiin sirbaa kun waan uumamaan namni argatee ijoolleen akkuma dhalatteen sirba eegaltu moo waan shaakalaan dhufu? Nugusuu sirraan jalqaba waan dhiyaattee teette. Kuni shaakalee barbaachisaadha. Garuu uumamaan kan waaqa irraa argatu jechuudha sagaleen. Na shaakalaan fooyyessite jechuudha. Akkasuma fakkaata. Mee Jaamboo ati maal jetta? Ani kan hin jedhu jechaan akka kootti sirba yeroo akkanaatiin jalqabee gara muuziqaa yeroo akkanaatiin seenee jechuu hin danda'u. Meebii kan jechuu hin danda'u baandii keessa seenee ta'u baandii akkaatti waltajjii dhaabadhee sirbuu kan hin jalqabe yeroo akkana jechuu hin danda'a. Saniin ala garuu daa'imummaa irraa kaasee walaloo fidaluu hin barreessaa karaa qindaawaa ta'een isaa ta'uu baatu malee mana keessatti maalleen sirbaa gandarratti haa ta'u mana barumsaa haa ta'u karaa adda addaatiin sirbaatumaan guddadhe daa'imummaa kootirraa kaasee. Garuu baandii keessa seenee ta'u kan hin sirbuu jalqabe baandii guutuu jeen bara 1991 akka lakkoofsa Habashaatiin natti fakkaata naannoo sanitti kan hin jalqabe. Akkasitti inni seenee gara artiidha. Ogummaa kam keessattuu namni nama ilaalee fakkeenya godhatu qaba. Barsiisaas yoo ta'ee
artistis yoo ta'e waa hundarratti abaluu kanan laalee abaluu kanatu fakkiinaa ta'e isa laaleen ka'e nama jettu qabda Hacaalu. Garuu jalqaba nama fakkeenya godhachuu keen dura namni kamuu gaafa gara addunyaa kanatti dhufu gift of nature kennama addaa ta'e waan waaqarraa kennamuuf natti fakkaata. Namni sun gaa kennaa isaa sanarratti dammaqee irratti garmalee socho'uudha. Kennaa isaa sanarratti dammaqee gaafa exercise godhu successfully ta'a jedheetiin yaada. Anis gaa kennamni koo muuziqaa taatee isarratti carraaquun jalqabe. Garuu haa jalqabullee malee namoota amma kennama addaa kana qaban yookaan kennama an muuziqaa qabu kana warra qaban warreen na dura jiran irraa fakkeenya fudhachuun dirqamuma dhalootaa gatii ta'ee fi yeroo baay'ee dubbadheera. Anaaf weellistoota afaan Oromoodhaan sirban hedduu nan dhagaan guddadhees an Daawitee Mokonnin hordofaa ture. An sirboota isaa ijoollummaarraa kaasee hedduu isaa himtee gochaan guddadhee waan ta'eef yaadannoodhaanis garmalee kanan yaadachuu Daawiteedha. Isa jechaadha bu'uura. Akka lam na birka jiru si galee waan muuziqaa fakkeenyaaf sirba aadaa namni fakkeenyi si taa'e yoo naan jette jechuun uummata achuun keessa guddadhee dhaladhee si galee kanaaf uummatumurraa baradhee waan aadaa jechuudha. Gara muuziqaa ammayyaatiin dhuftu naaf gaafiin qabu kanan durallee dubbadheera. Dr. Artist Ali Birraa naaf keessattuu sirba muuziqaa ammayyaatiin isa argee jechuun is dhagaa guddadhe jechuudha. Inni itti dhaladhee guddadhe godin Booranaa fi Gujii keessa si galee Bulee Horatti dhaladhee Yaaballoo guddadhe Nageellee Booranaa guddadhe kanaaf godinuma Booranaa fi Gujii keessatti dhaladhee guddadhe jechuudha. Sharraa fudhateeti malee. Dr. Artist Ali Birraadha. Naannuma tokkoosi ganduma tokkoosi. Jechuun inni Harargeetti dhalate Dirreedawaatti. Gandi isaatis ganda Qoreedha. Kiyyaas akkasuma. Na fakkeenyi keenya adeeroodha. Kana egaa Booranarraa dhufee. Jaamboo ati yoo maal jetta? Anga yoo eenyu dinqisiifattanaan jette namoota ammaltu qaban kan dirqama isaanii tuttuquu malee akka abaluun taa'ee to'annu ka'e wanti yaadadhu jiru. Garuu daa'imummaa kootiin iddoon itti dhadheetoo guddadhe baay'ee miidiyaa falmaa argachuudhaaf baay'ee gaariin ture iddoo rimootiin ture. Sirbi reediyoo irratti dhagahu garuu daa'imummaa kootti ani shawaa waan ta'eef xiqqoo wanta bifa shawaa qabu kanatti dhadhaa. Daa'imummaa kootti reediyootti kan dhagahu Laggasaa Abdii yaadadha. Wanti mataa keessaa hin barinne. Gaa isa ta'uu isaa jecha garuu moodeeliin koo Laggasaa Abdiiti. Hacaaluun eessatti dhalate? Hacaaluun akkamiin bakka itti dhalate nu? Ani jidduu gala Oromiyaattan dhaladhee magaalaan ani itti dhaladhee Amboodha. Lixa Oromiyaa jidduu gala lixaati. Amboottan dhaladhee guddadhe. Abbaa fi haadha koo jalattan guddadhe. Achumattan barumsa koostummoo haga 12tti. Heddumanne albama koosammaa uummata bal'aa kana faana walla barsiisee eddan hojjedheen booda Finfinneetti gale. Kana. Uummanni keenya kan biyya alaa jirus kan biyya keessa jirus yeroo sagalee keessan dhaggeeffatu yeroo jechoota isinitti dhimma baatan kana hordofu baay'ee onnata. Mee maaltu kanaaf madda ta'e nugusu sirraan eegata? Uma jiruun sirba kan duratti sirbame kan uummanni akka jaalatu kan godhe sagalee dhalatti fakkaata malee sirboonni durumaanuu jaalatamaa turan. Sirboota duratti gaafa hojjetanii akka isaan beeku baay'ee bareedu sirboonni duriidha. Na saniif uummannis akkanatti jaalatan. Mee sirboonni durii hedduu jira. Sirboota durii sana keessaa isa kanaan sirba jettee akkamitti tokko isaa keessaa filachuu akka dandeettime piroosesii sana osoo hin jalqabin dura isa sirbaa guddattee isuma yeroo keessaa sitti tole moo guyyuma tokko ol kaatee dhageeffattee kun baay'ee natti tole nan shaakaleetiin hojjedha jettee hojjette.
Ayidiyaa sana biraatu fide. Garuu an sirboota kana abbaa kootii waliin dhaggeeffachaa ni guddadhe. Ayidiyaa sana biraatu fide sirboota kana hojjannaan gaafa naan jedhe baay'een gammade. Gaaffiin koo akkuma sila dubbatte ati baha Oromiyaa Hararge keessatti naannoo Dirreedawaatti guddatte ammoo abbi ta'u Wallaggaatii dhufe mee loqoda abbi ta'u sana abbi ta'u taatee sirbuudhaaf akkamiin si mijate ijoollee dirree taatee loqoda abbi ta'u sana fudhachuun hagam ture? Ani ijoollee Harargeeti garuu abbaan koo Shawaa kana. Innaa sirboota isaa malee hin dhagahu. Ijoollummaa irraa itti guddadhe. Sagalee isaa jechuun ijoollummaa irraa dhagaa guddadhe. Saniifin loqoda isaa fide natti fakkaata. Yeroo baay'ee amma wanti argaa jiru isin dargaggoodha. Dargaggeessi bara ammaa kun immoo daansii fa'aa, raappii fa'aa waan adda addaa argama ammaa. Isin immoo kanatti xiyyeeffattanii hojjechaa jirtan sirboota uummataa kan durii sanaa ammas kan uummataa osoo hin taane kama aadaa sanaayyuu xiqqoo wayyeessaatii osoo aadaa isaallee gadi hin dhiisin hojjechaa jirtan. Kanaaf maaliif karaa san deemuu filattanii daansii fi raappii fi maalii kanatti osoo hin ce'in? Dhugaa namni jechuun beezii qaba beektee waan ofii isaatii qaba. Jalqaba waan ofiirraa kaata. Waan ofiirraa kaatee kana waan sanaa akka inni jalqaba uummatuma soosaayitii keessaa baatee biratti at least fudhatama argachuu qabda. Yoo dandeettiin murteessaadha beektee aadaa kee kana akka addunyaattuu beeksisuun hin danda'ama. Dhugaadha. Fakkeenyaaf nuun uummata Oromoo qofa kan otoo hin ta'in kan nu dhaga'e namoota ollaa Oromiyaa jiran kanatu nu dhaga'aa jiran. Kanammoo kan fide natti fakkaata. Akkaataan nuti aadaa uummata keessaa baasne kan daran xiqqoo shiga waan hammayyaa kanatti mammakne gaafa fuulletti baasnu kana jabaa dirqama jaallatudha Oromoo. Jarreen warri afaan Oromoodhaan nageenye kun warra ollaa keenya jiranillee akka dirqama fudhatan godhe jechaadha. Inni guddaan murteessaan waan qabdu kana uummata siin beekne dura fiduudha. Erga sana sii fideen booda isuma jabeessite akka kaanirra aanu gochuudha. Seegalee amma warri akka daansii kanaas hojjechuun hin danda'amu. Innis waan badaa ta'e otoo hin taane garuu gaafa akka daansii kana hojjettu guutumaan guututti kan keedha jechuun in ulfaata. Kun maali? Jarreen abbaa warra daansii kanatu gaa sirra aanan jecha isa promote gochuu waan hin barbaanneef personally fakkeenyaaf waan Abbush hojjetu tokko nan jaaladha. Especially isa aadaa Booranarraa walleen aadaa hangafa keenya Booranaa kuni sirba meera kanaan dura. Garuu inni immoo waan dhugaa ta'e waanuma soosaayitii sana keessa jiru gaafa akka gaariitti hojjetu amma akka bareedu hundi keenya argineerra. Kan wallee sana jaalate immoo uummata Oromoo qofaa miti biyya keessatti nan arga. Warreen akkuma dura siin jedhe kan isaanillee dirqama akka jaalatan. Aadaan naannoo sanaa amma akka dhokatee jiru gaa hojii Abbush irratti argee jecha. Gatii kanaaf innis immoo bu'aa gaarii qaba waan ofii kana gaafa fuulduratti baastu. Lachuu gochaa jirtan amma isa aadaa sana amma sirba lolloobaa sana yoo fudhattee ilaaltee akkuma jirutti achi si geessa. Nama aadaa sana keessatti guddate namoonni keenya biyya alaa kana ta'anii waggaa 20 waggaa 10 kan biyya dhaqanii hogguu sana ilaalte ni boonca. Because Oromiyaa margaa jirta. Sana qofa osoo hin taane isa daansii akka kilabillee jira. Lamaanuu gochaa jirta. Mee isa kana hogguu gootu yaanni isaa maali yaaddeeti? Kanas gochuun qaba jetteeti moo sana lamaan keessa immoo kan irra jaalattu jira? Jechuun abbo sirbaanii waan hedduu ibsita sigalee gaddallee jaalalallee aadaallee hundumaa hin ibsita.
sirbi ammayyaa naaf haaraaniti sun jechuun kiyya sirbaadaa kan dura sitti meera sigalee sirbaadaa dhagaa guddadde sirba ammayyaa booranii yookaan hojii korgubbaa teetu ammatiin raap reegee ka'eetu kana naaf akka ammaan kan si waliin haasa'u kan naaf salphaa sigalee maaliifi jechuun ani jechuun amma warra seenaa qoratuuniti malee seenaa qoratanii reegeen raagaan achi hin dhufedhee yaada akka kiyyaatti jechuudha yoo callisee yaadu booranii yoo dubbatu akka muuziqaatti fudhata ritmiin haasa'a yoo haasa'u fakkeenyaaf abbootiin nu yaada keenya dubbisulleen akkana sullee akkan dubbate waan ati tumaan Terregdee yaadde. Kanaaf sigalee sirbii ammayyaa guddoo fagoon itti nuuf baasu. Lammaffaan immoo afaanicha takkan bal'aa. Sigalee afaanii Oromoo bal'aa. Hinta waan hundumaaf hinta. Reggae, rock waan feeteef yoo ati ittiin hojjette jechuudha. Sigalee fakkeenyaaf jechaan inni yeedaloo kiyyoolii kan hin deemne wallagga keessa fudhachuun danda'a. Waanum sun kan ibsu jechuudha. Yeedaloo kiyyaaf ka ta'u. Shawaa keessa, Arsii keessa. Kun bal'aa. Garfee dandeemtee hojjechuu hin dandeetta sigalee. Kanaaf ani ammayyaallee hadallee waan an hojjedhuufi afaan Oromoon fakkeenyaaf Oromiffaanii akka jabbe garaatu si baktitan namni si tadhaa guyyaa aduullitan faduulli darbaatiin qabban qafarsitan meeshaa boqotaa lachuu wal cubbitan akkamsi meeshaa cubbisatu hojjetan imimmaan hiyyeessaa tarkaafate deemte. Waan Booranaa keessatti taasisu. Jalqabuu fennaasis. Isa Booranaa sana keessatti guddatte keessa kee jira. Isa reegee fi kana immoo laaltee amma tokko walitti siqsitee ammayyaa sana gootee wal simsiisuudhaafi kophama kee hojjettamoo nama si gargaaruuti jira moo akkamitti hojjettame? Mee kilipuma amma jette kana yoo fudhattee irraa nuuf himte hogguu sana hojjettu wal simsiisuu kana akkamitti hojjette? Jechuun tokko kennaan si feesisa muuziqaa hojjechuuf akkasimi. Kelmsuni shakala ni fida kun duratu yu dubbatameera. Yoo ati waan tokko waan haaraa tokko waan ati haaraa hojjetulle waan jirutti fakkaatu waan dur jiru karaa qajeelchite jechuun karaa fakkeenyaaf ati namni gaafatta walaloon kun akkan deemu malee daluun kun akkan deemu malee warra muuziqaa beekuliini inaasufta. An duraani namni akkas na qajeelchee maan jedhee akkasin deemu maltee yookaan raagaa sirbuu maltee yookaan aadaa sirbuu maltee namni na gorsi jiru. Akkuma kun. Yaa duraan eessitti meeraan dhagaa guddadhee dhaabate. Kun jechuun akkaniin meeshaa waliin wal baruu na godhu akkaniin seera muuziqaa beeku na godhu. Aadaa sun akkamiin geessaa waan akkamii keessa makaa waan jedhu suni eegisuun akka garbaandichaatti seenee naani. Qaqqajeelchaa dhufu malee namni na gorsi akkan godhi kan akkan godhi kan akkan sirbuu malte kan akkan godhu malte namni naan jedhe jiru. Eegi baandi sun keessa galee Akiliiluu Taaddasee jedhanii baandi keessa jechuun darii baandi suniiti. Kanaaf isatti akka nu hojjannu nu godhe kanaaf malee yoo ka'u namni na gorsee kan hojjedhu ammayyaa hojjedhu aadaa hojjedhu namni naan jedhe jiru anunu achum keessatti of arge. Kabajamoo daawwattoota keenyaa egaa qophiin addaa asitti artistoota urjiilee Oromiyaa kana wajjin gochaa jirru akkuma itti fufeetti jira. Egaan akka ilaalutti Nugusuu baay'ee macallisteeti. Baay'ee sagalee kee dhagahan jiru. Abdii maal hojjee jetta? Yoonni callise maal godhu? Si gorfatamoo ntalo suma fedha keeti. Maal himte maal dhaamte? Anaaf jara keeti maaltu isee fageesse mana isee baasee miidha fageeffachiise. Egaa falli maali
falli baali beemanna umalla malte. Shaggeen hin fagaatte. Galatoomni gusuu abdii akkamatti nu dadhabsiisa ture. Namoota yaaltu jedhee abdii godha. Gaafii biraatti dabarraa haasaa keenyatti fufna. Yeroo kilippii hojjettan Jaamboo an keessan qofa odoo hin taane akkuma waliigalaatti kilippiin yeroo baay'ee hojjetamaa jiran babbareedan kan ammayyaallee kan aadaallee baay'ee fooyyaa guddaatu irratti argamaa jira. Haa ta'u malee wal simsiisuu aadaa fi ammayyaa kana keessatti yeroo tokko sirbuma aadaa shubbistootuma uffata aadaa uffatanii bareedanii dhuma aadaa shubbisaa jiranuu keessa makamaa akka daansii maal kun. So inni dhiibbaa akkamii qaba? Gaarii moo yaalaa jetta? Isinoo yeroo shubbistoota filattan sirba keessanii shubbistoonni kun orgaanaayizii ta'anii jiru moo namootuma fedhii qabutu akkasumatti itti galaa akkam yaaddannan jedhu bal'inaan nutti. Tole amma aadaa fi ammayyaa kana wal faana hojjechuun hubaa qabaa yookaan immoo hubaan qabu jedhee akka maatiitti tokko irratti tokko lama ta'anii osoo hin deebisu. Maaliif kun aartiidha. Tilmaama mataa kootii garuu sittan hima. An akka yaadutti ammayyummaan illee barbaachisaadha. Aadaanis barbaachisaadha. Garuu sayyoo gootu seera aartiitti maal jedhaa? Uummata kee fuulduratti meetira tokko irra taateetu uummata kee hoogganta. Uummata kee keessa yoo taate wanti uummata keetiin adda taateen jirtu uummata kee barsiisaa dandeessu jechaadha. Yoo immoo meetirii tokko ol taate uummata kee harkisaa deemuu hin dandeessu si harkaa boo jechaadha ati gattee deemteet akkuma isa biratti jettan san aadaa biyya keetii osoo hin taane aadaa weestii raappii fi raagaa maal keessa hin ta'e haftaa uummanni keessi fuuldura si hordofuu hin danda'an jechaadha. Kanaafuu meetirii tokko irra taate qabdee deemtee karaatti agarsiisatoo aadaa keessan gara ammayyummaatti osoo bifa aadaa keetii san osoo hin gadhiisin shawaa yoo ta'e bifa shawaa san osoo hin gadhiisin meeshaa ammayyaa keessa galchisiisuu hojjechuun dirqama. Yoo ammayyummaa san sirmaan barbaadu jette maasinqoo nan jaaladhaan. Maasinqoo qabadhee hafu garuu barbaadu kiboordaan sirbaan jira. Sigalee ammayyummaa san hin barbaadu jette kiboordii san gadhiisuu malee. Kanaafuu baay'ee sirraa fagaattee hin deemini sirmas immoo uummatatti makamtee akkuma uummanni gaafa irreechaa sirbu sadhiichisu sanitti hin dhiichiftu. Garuu immoo biraa gattee deemteetis akka warri weestii kun sirbutti raappiidhaan maal gattee gattee biraan deemtu. Kanaafuu fageenya dhiyoo ta'e irratti akkasitti hogganaa tokko qabdee deemus seera jira. Wal keessa makaniitu hojjechuu kan jedhu egaa yerumarraa yerootti si galee wanti barachaa ta'u deemu tokko hin jira. Fakkeenyaaf yeroon ani fi Hacaaluun kilippiitti hojjennee fi yeroon Abbush kilippiitti hojjete yeroo garaagaraati. Garaagarummaa Abbush na gargaaraa garaagarummaa waggaa tokko natti fakkaata. Yeroo ani fi Hacaaluun hojjennu sanitti humna keenya guutuu fixanneet wanta jiru hundumaa fayyadamnee gama faayinaansiitiinis kan jiru akkas jennee wanni heddeetu kan dhumaa jennee hojjennee waggaa tokko keessatti Abbush yoo hojjetu garuu wanta nurra wayyaa tokko gama kilippiitiin fidee dhufeera. Nus amma erga sun hundumtuu dabree booda immoo teekinooloojiin amma irra geenye kun ammoo osoo hojjennee waan sanirra wayyaa tokko hin hojjennu. Garuu gama aadaa fi ammayyummaa kan jedhu kanaan wanti Abbush irratti argeetu anillee itti gammade tokko maanni kanaan booda aadaa yoo hojjedhu aadaa qulqulluu godhee hojjechuun barbaada. Maybe san jechuun shaamaa fi miila duwwaadhaan hojjedhe jechuun miti. Miilli duwwaan dhabuudha malee aadaa miti. Abbaa Jifaar mukallee xaadhee tokko godhachaa ture miti bara san keessa miilli duwwaan deemni si galee. Kanaafuu ammayyaa yoo hojjedhu uffata ammayyaatiin hojjedha. Aadaa yoo hojjedhu immoo uffata aadaadhaa kan ammayyummaadhaan hodhame. Akkas godhee hojjechuu baay'ee gaariidha. Kanaan wal qabatee shubbistoota irratti wanti hojjetamaa jiru akkamitti filattan sirbi keessanii ergaa gaarii qaba. Baay'ee istaandardii isaa kan eege shubbistoota wal simachiisuudhaan ammam ulfaata ammam argachuun irratti dhimmamtu. Akka yaadutti kanaan dura akkuma nuti tolatti hojjechaa jirutti fakkaate maybe amma humni keenya murteessu hojjechaa jirutti fakkaate maaliif akka nan barbaadu tokkotti yoo jedhe akka barbaadu sanitti maybe kafaluu hin danda'u ta'a. Wantoota adda addaa dhabuu dandeenya. Kanaafuu wanna barbaadnu san amma dandeenyu yoo arganne hojjenna jechaadha. Fakkeenyaaf ijoollee baadiyyaa keessa jiran kanuma aadaa Oromootiin dagaagduu guddatte san qabadhee osoo isaan wajjin hojjedhee ni barbaada. Garuu immoo isaan
yookaan kaameraamaanii tokko Addis Ababaadhaa fidee dhufee ta'u baadiyyaa isaan keessa geessuun ulfaata yookaan immoo yaasan si fudhatu deemu natti keessa. Kanaafuu Finfinnee keessatti namoota miidiyaadhaan mul'achuu barbaadne tokko yoo aadaa san xiqqoo isheedhaan hojjetan akkas godhatu hojjechuu dandeessa jedhee humnaa wajjin deema wanni kun kanaan boodamee fi wanni kun dhugaan nama dheetuu yaadu karaa fuulduraatti.